أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا معلم الأنبياء علمنا، ويا مفهم الأنبياء فهمنا يا رب العالمين. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما تنفعنا به يا أرحم الراحمين. أما بعد، إن شاء الله بروني كينيا كتاب أصول الثلاثة كان أكا lakkoofsa biyya Suudii sa'aatii biyya Saa'ud akka Arabaatti bara 1445 Shaabaana guyyaa galgala Shaabaana 8ffaa sa'aatii tokkorratti garee Markaz Saalihiin kan baratamu insha Allah darsiisaa isa jalqabaadha. Kitaaba Usuulus Salaasaa irraa jalqabna sagantaa kanaa jechuudha. كتاب أصول الصلاة الأصول الثلاثة وأدلتها. أصول الثلاثة في هندي سدين برن كوني هذه الأصول الثلاثة وأدلتها. كوني برنوني كين يكون كمبرة جوديمنو كتابة هندي سديني في وأدلتها رقاسيتي والجن سيقالي سوني مالي أصول الثلاثة مالي رقايسيدا فندرة ديمنا أسرتي مقا كتاباتي الأصول الثلاثة وأدلتها مقا كتابات. كتاب نكون أبا كبا، أما كتاب أصول الثلاثة كتاب نجنكوني كتاب أكان جبار، كتاب أكان جبار، كتاب بريدة أبا إسكا إلالنا. كتاب نكون أصول الثلاثة والنكرانو في مالي إنيتو كتابة كان barakam dhalate abbaan kitaaba barakam du'isa jennus kun in laalla. Kitaabni kun maaliif baratama? Wanni inni baratamuuf durarratti baratanii nama barsiisanii itti waamanii obsanii duniyaa akiraatti fayyadamu. Maal baranna as keessatti? Toohida sadeen as keessatti barannu. Gaafii qabrii, salaata, akkaataa islaaminaa, iimaana, ihsaana hundaa as keessatti barachuuti. Kitaabni kun toohida keessatti baratama. Fakkeenyaaf kitaabni kun ahla sunnaa wal jamaa biratti kitaaba akkam fudhatama. Ahla sunnaa wal jamaan namni tokko wayita quraana fitee maal barata? Usuulu salaasaa barata. Siigalee maaliif jennaan ahla sunnaa wal jamaa biratti toohida qulqullu waan ta'eef. Ammoo faallaa kanaa warra kitaaba usuulu salaasaan jaallannetu jira. Eenyu faa? Ahbaashota suufiyyaa. Amma suufiyyaan kitaaba kanan jaallatan. Maaliif jennaan توحيد واي توحيد دبته وان تيف كنا محمد بن عبد الوهاب مقام محمد بن عبد الوهاب رافوانه وهابيا جدا نوين وهابيان جدا سرا فراتن جنان محمد بن عبد الوهاب جتجدو كان الرانوتي محمد بن عبد الوهاب شيخ اسلامات سيغله شيخ كين شيخ اسلامات وان جنيه منو كتاب نساس كتاب واهي شركي رابق اچيس توحيدتنا وان تيف شركي هجتن انسان توحيد جبوان تيف محمد بن عبد الوهاب سنجالة كتابة سنجالة وهابية كناف نونجد رب جرها قجيل. كنافو كتاب نكون كنين أصول الثلاثة للإمام الدعوة إمام قرأ توحيداتنا موام مكانسا الشيخ محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي مكانسا كنا مكانسا أبان كتابة كنكائي محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان التميمي مكان إسا كان دالون إسا بركم دالته ونصير رجل عربي فاني دالون إسا دا أكا هجراتي برا أكا هجرار بركم توقف ربا توقف فرشانيتي دالته سيغالي أكا مو دالوتا كريستوس دالوتا نبي الله عيسى عليه السلام التي bara 17 duwwaa 3 dhalate. Siigalee du'iinsi isaa hoo bara 1206 du'e. Bara 1206
206 duuti isaadha jechuudha. Mee gaddeebisi ol oofini. Bara 1206 kan inni du'e jechuudha. Akka dhaloota Iisaa bara 1792 biyya Saawud keessatti sababni du'aatii isaas dhukkubsatee du'e jechuudha. Siigalee kana. Laqabaan isaa Sheekul Islaam jedhama. Maqaan isaadha Muhammad ibn Abdul Wahhab. Mazhabni isaa amantiin Islaamaa. Amantii Islaamaa alhamdulillah. Sheekul Islaam jedhamee waamama. Mazhabni inni hordofu mazhaboota afran keessaa mazhabni inni akkaan hordofu Muhammad ibn Abdul Wahhab mazhaba Hanbalii, mazhaba Imaamu Ahmad ibn Hanbal sana hordofaa jechuudha. Siigalee fakkeenyaaf aqiidaan isaa aqiidaa ahlus sunnaa wal jama'aati. Siigalee sana fakkeenyaaf kanumaan achi dabarfannaa gara kitaabaatti jechuudha. Kanas bareeduun sirriitti hordofuun barbaachisaadha. Oloofi kana oloofi asirraa kan jalqabu. Bismillahir Rahmaanir Rahiim. Maqaa Rabbiitiin jalqabna. Maqaa Rabbiitiin barakaa barbaanna. Maqaa Rabbiitiin wanni gargaarsifannee wanni jalqabnu maqaa Rabbiitiin gargaarsa namaa ta'a maqaa Rabbii. Barakaa waan hojjennu kana keessattis barakaas ta'as gargaarsas namaa ta'a. Siigalee bu'aa qabeessa ta'a jechuudha. Kanaaf i'lam jedhee jalqabe abbaan kitaabaa. Beeki i'lam rahimakallah. Rabbi rahmata si haa godhu beeki. I'lam beeki rahimakallah. Rabbi rahmata si haa godhu beeki jedha. Eenyuun jechuu jira? Anumaafisi beeki. Yaa nama kitaaba kana barattu. Yaa nama barachuun isaaf mijatu beekisiin jedha. Rahimakallah. Rabbi rahmata si haa godhu. Egalee namni gaariin namaaf rahmata namaaf kadhata kun. I'lam beeki. Maaliif beeki? Baradhu jechuudhaan jalqabe jennaan amantaan Islaamaa barnootaan jalqaba. Gaafuma duraa iqra bismi rabbika alladhii khalaq saniin jalqabe jechuudha. Baradhu qara'i jechuudhaan jalqabe. Namni waan tokko hojjechuudhaaf salaatu sommanuudhaaf waan tokko gochuuf maaltu sirraa barbaachisa? Beekuutu sirraa barbaachisa dura. Baratu yoon baratin osoon baratin makiinaa yoo hafte maal taate? Namaa fixxee ofillee balleessitee jireenya kee balleessitee namallee halaakta tokko sababaa keetiin. Namni hin baratin fakkeenyaaf silaa osoo hin beekin maal ta'a? Nama halaakta. Khayriirti nama ajajjettee hamtuutti nama ajajja. Siigalee waan akkasiiti jechuudha. Wallaalii hamaadha. Kanaaf durarratti i'lam beeki rahimakallahu rabbi rahmata si haa godhu beeki. Rahimakallah rabbi si haa mararfatu jechi jedhu ni jira. Warreen fassaranuu hin ta'u akkasitti. Rahimakallah rabbi rahmata si haa godhu. Annahu dubbiin yajibu calaynaa nurratti dirqamaa taha. Ta'allum baratuun arba'i masaa'il gaafiiwwan 4 baratuun nurratti dirqama taha. Gaafiiwwan 4 baratuun dirqama nurratti taha jechuudha. Dirqama kana barachuun dirqama. Amantii Islaamaa keessatti waa'ee tawhiidaa, waa'ee imaanaa, waa'ee islaaminaa, waa'ee shirkii, waa'ee tawhiidaa barachuun nama hundarrattuu xiqqaa guddaa irratti, gabraa bilisa irratti, dhiiraa dubartii irratti dirqama waajiba. Yoon baranne irraa gaafatamta. Kanaaf beeki jedhe. Annahu yajibu calaynaa ta'allumu 4 masaa'il gaafiiwwan 4 armaan gaditti sii dhufuu deemu kana barachuun dirqama tahaa jedhe. Hayyee gaafiiwwan 4 irraa al-uulaa inni duraa jechuun inni duraa al-ilmu amma inni duraatiif inni tokkoffaan wal dhaba jecha Arabiffaa keessatti. Inni tokkoffaan inni duraa afaan Oromoo keessa tokko. Fakkeenyaaf al-awwal inni duraa jechuun inni tokkoffaa yoo jenne al-awwal yoo jenne inni tokkoffaan jenna. Akka asirratti al-uulaa inni duraa jennaan. Inni duraa
Al-ilmu beekuudha. Beekuudha. Gaaffiiwwan afran keessaa beekuudha durarratti. Beekuun dirqama sita. Gaaffiiwwan afur amantaa namni muslima ta'e hundi isaa baratuun dirqama. Gaaffiiwwan afur. Afran san keessaa inni jalqabaatiif inni duraa al-ilm beekuudha. Baratu. Wahuwa inni ilmiin sun jechuun wahuwa inni kam beekuun sun maal beekuudha? Beekuun sun ilmiin sun jechuun macrifatullaahi rabbiin beekuudha. Rabbii kee beekuudha. Rabbii kee akkamiin beekte? Toohida sadiiniin beekte. Sigalee asumattu toohida sadeen hubadha. Toohidul uluhiyyaa rububiyyaa. Toohida rububiyyaa jechuun toohida eenyutu rabbiin uume, samii uume, nama nyaachisee, nama ajjeesee, nama kaasee, nama razzaqee, nama uffisee, nama daarsa. Kuni maal? Toohida maaliiti? Toohida rububiyyaa jedhama. Toohidul uluhiyyaadha lammaffaan. Toohidul uluhiyyaa jechuun immoo haqaan gabbaramaan rabbiin tokkicha jettee beekuutu toohidul uluhiyyaa jedhama. Toohidul asmaa'i wa sifaati sadaffaan. Toohida rabbiin maqaa bareedaa qaba, sifa isaan martu sifa gaggaarii qaba jettee beekuudha. Rabbii beekuun jechuun toohida sadeeniin rabbiin beekuudha. Sirriitti qabadhu. Rabbiin beekuudha jetta. Maaliin rabbii kee beekta? Toohida sadeeniin. Toohidni sadeen maali? Toohidul uluhiyyaa rububiyyaa, uluhiyyaa, asmaa'i wa sifaat. Barichaati qabadha. Wa macrifatu nabiyyihi. Nabiyyi isaallee beekuudha. Nabiyyi isaallee beekuudha. Nabiyyi isaa beekuudha. Eenyuun? Nabiyyi rabbii. ومعرفته بيكو نبي إسا نبي أنيو نبي ربي بيكو نبي ربي بيكو نكمي نبي محمد عليه الصلاة والسلام إرقم ربيتي قبرت ربيتي سيقلي نما أكا كينياتي قرو إرقم ربيتي وحيط إساتي قدام رما أنبيوتا دي سبودا النبيين رسولتوني هنجرو خاتم النبيين إرقمتوتا ergama insiif jinniiti jettee nabiyyi qixa sirriitti beekuudha. Nabiyyiin ni kadhatamaa hin kadhatamu, hin waammatamu. Maaliree qaaliitu godhama. Siigalee nama gabricha rabbiiti, ergamaa rabbiiti, qaalii isaatu godhama, jala deema. Waan inni dhufe malee ibaadaan akka inni ittiin nutti dhufe malee hin taatu jennee nabiyyi beekuun akkana. Wa macrifatu diinil islaam. Diinil islaamiin beekuu bil adilla ragaa wajjin. Bakki kun jaba diinal islaamiin beeku amantiin kee maali? Islaaminaan. Islaaminaan kun maali? Ragaadhaan. Islaaminaa kan jedhu quraana keessa ragaan maali? Sigalee inna diina indallaahi islaam jettan. Ragaadhaan islaaminaa beeku. Islaaminaan ragaa wajjin beeku. Islaaminaan maali? Inna diina indallaahi islaam. Namni islaaminaa malee jannata seenuu hin danda'a? Hin danda'u. Waman yabtaghi ghayra al-islaami diinan falan yuqbala min. Namni islaaminaa malee amantaa biraa rabbiin hin gabbara jedhee kan godhatu irraa hin qeebalamu jechuudha. Sigalee Yesuusin malee hin jiru karaan jannataa nashiidaa wayii bahe ofirraa eegaa waan akkasii sheer illee hin godhina, laayik illee hin godhina, nillee hin daawwatina. Sigalee waan akkasiiti jechuudha. Amantaa islaamaa malee gonkumaa karaan jannataa hin jiru. Haaya inni duraa kana. Inni duraa maali jenne gaafii afran keessaa beekuudha jenne. Beekuu maal beeku? beekumsa sana jalatti rabbii nabiyyi diinal islaam beeku. Athaaniyatu gaafii lammaffaa al-amalu bihi waan silaa baratte sanatti immoo hojjetu. Amma diinal islaamin ragaa wajjin beeku gaafa jennu toohidas ta'us salaata arkaana iimaana sigalee soomana zakaa hajji kana hundaahu ragaa wajjin beekuudha. Sigalee salaata shartiin isaa maalii? Arkaanni salaataa, shuruutni salaataa, waajibni salaataa, muxxalaanni salaataa kana sunnaan salaata hunda isaatu ragaa wajjin addaa bafattee beekuudha jechuudha. Athaaniyatu inni lammaffaan al-amalu bihi waan baratte sanatti immoo hojjetudha. Waan baratte sanatti hojjechuun dirqama. Yoo ittiin waan silaa baratte sanatti hin hojjenne hoo irraa gaafatamta. Athaaniyatu lammaffaan ad-da'watu ilayhi gara waan baratte sanatti waamu durani baratte eega baratte itti hojjetta eega itti hojjette hoo of qofaa itti hojjettee hifta lakki nama biraatti waamta. Sigalee qur'aana ofii qaraata waan qur'aanni jedhe itti jedhan nama biraatiin immoo qur'aana sanatti kottuu baradhu kottuuti akkas ta'e salaata ni baratta ofii ni salaata namatti immoo kottuu salaati. Sigalee hajjii ni goota
ofii hajjii ni baratta waa seera isaa eega barattee hoo itti dalaga amma namni osoo waa'ee hajjiin beekin hajjii dhaqa dirqamni hajjii dhaquun duratti baratu osoo hin baratin yoo qabeenyi kee illee dirqamaa miti deemuun garuu dirqamni sirratti ta'eera barattee moodhatta dura baratu yoo hin baratin hin dhaqxee hajjii goote maallaqa kee balleessite yeroo keessa gubde waa baay'ee balleessite waan akkasiiti jechuu yoo keessa seenan egaa baay'ee achi nama deemsa ad-da'watu ilayhi gara sana waamu gara toohida baratteetti toohinni rabbii malee gabbaramaan hin jiru haqaan gabbaramaan rabbii malee hin jiru si galee jettee waamudha. Arraabi'atu afraffaan as-sabru obsuudha alal azaa cinqii irratti fi cinqii da'waa keessa jiru sana irratti obsuudha. Yeroo nama waamtu kana nama si arrabsu jira. Yeroo ti amantaa islaamaatti waamtu nama si arrabsu jira. Nama si tumu jira. Rasuula rabbii fudhadhaa fakkeenya. Rabbiin malee gabbaramaan haqaan gabbaramaan hin jiru irratti dhahamee tumamee hanga dalluun gaaraa isarra kaa'amutti. Sigalee biyyaa baafamee maraataa kaahine saahiree waan baay'eetu jedhame. Atis akkas yeroo da'awaa namatti gootu waan baay'ee sirra gaha irratti obsuudha. Itti gammaduudha azaa sana irratti jechuu sunnaa nabiyyiiti jechuu. Kanaaf akkasi. والدليل رجان قوله تعالى جيش ربيتي أفران كان الرت قافيوان أفران كان براتو الرت رجان جيش ربيتي بسم الله الرحمن الرحيم مقا ربيتي جلقم والعصر زبن عصريتين ككد يوكا صلاة عصريتين ككد إن الإنسان المنما لفي خسر هنغو كيس جران أكو مجران إن ملي إلا الذين آمنوا ورين آمنا ملي وعملوا أمنون كمال أوف كيس ساقبا برنوتا أوف كيس ساقبا علمي كان جن سنة رتي مسائل تقفى رتي سنة رقاتا ورين أمنا ججون برتني أمنون وعملوا الصالحات ورين غاري هجتن مسائل غافي لما فا وان برتتي هججو كان جن سن ورين غاري هجتن رقاتها وتواصوا بالحق ورحق أولي آمن غافين صدفا مال دعوا قدو دامتي توامو وان براتو جيت سند كنا ورحق أولي الآمن صدفا سنا رقاتا وتواصوا بالصبر والرأف سولي آمن ملي دعوا كيست تنكي جرا الرتبسو جنة غافي مسائل أفرفا غافي أفرفا جنة سنا رقاتا أجتشو ورحق أولي الأف سولي آمن ملي أجتشو را كنا نيجا تكشو ران هبتا ديمو تبريدا يودنتي نمتي ألفاتا وانتي كانوا مرتي راون حراف هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.